Ayyee fayyaa ta'a. Miirri inni lammaffaa miirri gaddaa suni gooti roorroo didu kan hin jilbeeffannee waan dalga ta'ee waan sabaaf hin malle biyyaaf hin malle inni fudhannee lubbuu isaa hin mararsanneef hin fudhannee wareegamni isaa suni yeroo hundumaa otoo firii hin argatiin bara dhufaa darbaa guduunfaa dhabee gabrummaarraa gabrummaatti darbuuni otoo goota haga kana qabnu nama wareegamaaf of kennuu fi lubbuu qutachuu mararfachuu hin dandeenye osoo qabnu haga ammaa immoo gabrummaa jala jiraachuun guddoo nam gaddisiisa. Warra sana of biraatti dhabne goota qawwee baatees haa ta'u wal gurmeessee jaarmiyaa sirna tolfatee qabsoo gaggeesse haa ta'u dhuunfaan nama tokkoonis haa ta'u bakka kamittuu saba Oromoof waan hin malle namni hin fudhanne inni wareegame hundi goota Oromooti. Warri sun nu bira hin jiranii sun nu gaddisiisa. Inni sadaffaan garuu sabni guddaan hangas ga'u kuni Oromooni gaanfa Afrikaa irratti guutuu Afrikaa irratti akkasumas addunyaa irratti illee sabni aadaa tokko, hiree tokko, afaan tokko, saba tokko, biyya tokko hangana gahu kuni haga ammaa keessumaayyuu guyyaa itti dhabiinsi Oromoo karaa kaabaa tokko jedhee eegalerraa haga har'aa waggaa 160tti dhiyaatu kana guutuu bara dhufaa dabraa gaafa cabnerraa kaasnee hanga amma waliin haasofnu kanaatti wareegamni dhaabbatee hin beeku, gabrummaa ni fudhanna jennee hin beeknu, roorroo sanarraa guyyaa tokko halmachuu dhaabnee hin beeknu. Tattaanee garuu haga ammaa waan barbaannu dhabuun nu qaanessaa jedhe. Sabni hammana ga'u gabrummaa haga kanaa addunyaa irratti hiriyyaa hin qabne aanii hamtu aanii akkasii keessadha jirra waan ta'eefi osoo goota qabnu, osoo wareegamnu, osoo beekaa qabnu, osoo qabeenya qabnu kan nu gabroomse beekumsaan nu caalee miti, lafa bal'inaan nu caalee miti, dinagdee lafarra jiruun nu caalee miti. Saba guddinaan nu caalee miti. Egaa kana hundumaa bara dhufaa dabraa wal nurratti jijjiiraa saboota ollaa keenya jiran nu gabroomsanidha. Wal faraqaa himataa yeroo jiraannutti kana lollee cabsinee keessaa bahuu haga ammaa dadhabnu otoo wareegamnu sabni hangana ga'u kuni akkasittiin waa himachaa nama dhuunfaa himachaa gartuu wal qindeessee dhufeessa gabroomsu himachaa inni kun nama qaanessaa jechuudha. Egaa ani waanuma gabaabduu jedheettaniini yeroo keessanii guddoo isinirraan fudhadhu bahuu barbaada. Ani goota lamaan ilaali. Gootaa fi jagna. Gootummaanii Oromooni haga ammaa goota hedduu horateeraa jechuullee xiqqoo afaan guuttadhee dubbachuu ani natti ulfaatti jechuudha. Gootummaan an extraordinary wisdom with an extraordinary consciousness, nama gamna, aroomina, beekumsa, dinagdee waa hunda walitti qindeessee sochoosu goota jechuun. Oromoon haga ammaa jagnoota hedduudha horate malee goota fageessee ilaalu. Akkuma amma jaallan warri bu'uuressitooti keessa jiranii warra durii waa'ee Oromoo kana gaafa qabsoo eegallu Oromoo jennee yoo dubbanne nu dhibdi. Itoophiyaa jennee achi keessaa waa galmaan gahanna. Laftii maqaa Itoophiyaanii gaaffiin Oromoon deebitu Oromoo jenneetu qabsoofna. Kuni yoo gootummaatiin ilaalame waan nu hanqate hedduu jiraachuu nutti mul'isa. Goonni gamna waan barbaadu bara itti galmeessu, haala itti galmeessu, daandii irra itti galmeessu, hin dubbatu, hin himatu, garaatti be'e. Jagni garuu yeroo hedduu hubannoodha qaba. Hubannoo dhabuu ni danda'a. Itti cabsee lola. Garatti isheen baatu garuu yeroo hedduu with an extraordinary wisdom isa jennu sanaa hin ilaalu. Oromoon jagna hedduudha qaba. Jagnota kuma kitil sanii jagni sun eessayyuu Oromoo qofaafuu miti.
impaayera biyyittii afaan qawween nu bitte kana keessatti nu ergattee afaan qawween sabaaf sablammoota ollaashee jiran hedduu lolchiiste. Inni sun jagna Oromoo hedduu. Yoo goobanaa faayyuu laalle goobanaa nu onnee qaba. Jagnummaan onnee qabaachuu waa sodaachuu didu. Garuu gootummaa isa waa hubatan ilaalanii wayitti baatuuf kattoorsanii waa lafa kaahanii ittiin nama hojjechiisan sana dadhabe. Minilik gaafa daboota kadhatee daboo waliin dhaqee ittiin deebisee Oromoo cabse sana cabsuu keessatti loluu onnee qabaachuu waa sodaachuu diduu goobanaan hin komatamu jechuudha. Minilik immoo gootummaa addaati qaba. Saba kaaf goota yoo waan barbaadan jettaniyyuu har'a siidaan isaa Finfinnee keessatti alamatti ilaalama. Nuuf hammeenyu siidaa summii jiruu gadadoo jireenya golgolaa'e du'a keenya itti fufe maatii har'a manca'ee fi madda bu'uuraati itti ilaalla. Siidaan isaa siidaa mataa gadi nu qabachiisu. Warra dhaabbateefiif immoo gamnummaan dhaabbatee jagnoota Oromoo fi jagnoota saba biraallee walitti qabee saba ofiif waan isa barbaachisu nama koloneeffachuu akka warra adiitti sadarkaa sanatti yaadee sabni isaa waan barbaadu sana argatee namicha sanaaf siidaa gadi dhaabee yeroo bira darbu siidaa sana siidaa gootaati. Ati isaaniif akka gootaatti ilaallatu, ni jaalatu, ni kabaju, ittiin aadatu, ittiin qaanfatan, ittiin saalfatani, mataatti gadi hin qabatani, laphee dhiibanii mataa ol qabatanii የምኒልክ ዘር ነኝ inni የምኒልክ jecha deemanii jechuudha. Oromooni walabummaa barbaanna, birmadummaa barbaannaa jedha. Walabummaa fi birmadummaa argamsiisuun argachuun bira gahuuni gootaa hin taatu. Gamnummaa sana, gootummaa sana, an extraordinary wisdom and consciousness sana barbaaddee jedha. Goota akkasiitiin arganne Oromoon har'a. Bu'uuressitoonni qabsoo keenya kaleessa jagnummaatiin lolan sodaa tokko malee haga sadarkaa fannifamuutti eenyuun hin sodaanne onnee guutuu qabu. Mala sana, wisdamii sana, tooftaattiin guduunfan sana, tooftaa ittiin waa bira darbanii waan barbaadan argatan sana kaleessatti namni qabaate baay'ee lakkoofsaan qubaan ka lakkoofnu baay'oo ta'e yookaan hin jiru yoon jedhellee na of galcha. Dhugaa jirtu walitti himuu hin dandeenyu yeroo hedduu. Hin qabne. Boru qabaannaan beeku. Jagnoota garuu qaba. Du'uuf ayyoomiyyuu lubbuu hin maratfanne. Duuti sun garuu gamnummaadha gaafata. Guduunfamuudha qaba. Du'a itti aanu kan biraa hanqisuu qaba. Gaaffiin Oromoo waggaa 160 sanaa oliif gangalataa dhufe akkamiin baataa kamiin jechuun wisdamiin inni jennu sun kana. Greater than knowledge. Beekumsaan olitti. Consciousness nuti jennu kana. Isaa dammaqiinsa jennuutiin olitti. Active yookaan alert ta'uutiin olitti. Oromoo waan akkasiitii isa barbaachisa. Har'a yoo akkas hin taane jagni ammayyuu wareegamaaf qophii ta'e guutuu Oromiyaa keessatti kumaatamaan jira, kumaatamaanis ni dhalata. Jagni akkasii kun itti qabsee loluu yeroo hedduu kufaatiitti nu geesses ni qaba. Goota koottiin jennaan namni bitaan mirgaa duraa duubaa harka walitti dhaannaanii fi yeroo inni bokokuu dhalutu jira. Bokokee anaa olitti homtuun jiruu jedhee waa sodaachuu tokkoyyuu dadhabeetu garuu dhiigni isaa dhangala'u suni gara rarraga bilisummaatti taakkuu tokkollee taatu sabaaf osoo hin ta'in akkasumatti dhangala'e akka hafu jagnoonni hedduun kuma kitiliin bakka hedduutti golee Oromiyaa fi Oromiyaan alallee dhiigni isaanii dhangala'ee lafeen isaanii cabee akkuma faaruu goototaarraa allaattiin irraa sooratee waraabessillee ka qoqodhu ka jedhu sana ta'ee hafee jira. Oromoon ammayyuu kan inni ilaaluu qabu waan kaleessa baree fi waan kaleessa turerraa addatti. Booranni beekumsi waan sadii jedha. Tokkoon jaaruu jedha. Yoo jaartee jiraattee boru argite boru waan ati har'an beekne dhadhalee dhufa kana bira geessee beektaa jedha. Yookaan jaarsa waliin taa'uu jedha.
Ati har'a dhalatte jaarsi kaleessa jira. Ati ka har'a dhalatte waan kaleessaan beektu jaarsarraa dhageessee bartaa jedha. Inni sadaffaanii deemuu jedha. Bakka jirturraatii waan ati beektu naannoon ati jirturraatii waan ati beektu bakka biraammoo waan hin jirre yookaan immoo waan naannoo kee hin jirre yookaan immoo bakka biraa ka addaa waan jiru yoo itti deemte yoo fagaatte miilaanii daangaa dabartedha argitaa jedha. That's wisdom. Egaa bara hamma kana turre keessatti ni lollaa'oo, dhiiga dhangalaa'oo, lafee cabnaa'oo, lubbuu dhabnaa'oo, ofoon qutannee, maatiitoo bittinnaa'ee, dinagdeetoo laamsha'ee, jiruu fi jireenya Oromootoo golgolaa'ee maaliif duduunfachuu dadhabnee yoo jenne san deemnee argineen jaarsi kaleessa ture mootummoota kanaan dura turan waa beekuun ha ofii immoo umuriinii yeroo nuu kennee argineen keenyee waa ilaallee Oromoo eessa gahuuf deemna? Eessaa kaane? Amma eessa jirra? Miin deemaa turre? Amma akkamitti deemaa jirra? Fuulduratti akkamitti deemuu naa jechuutu nurra jira. Bara dhufaa darbaa beekaa qabnaa, beekaa qabna. Goota qabnaa, qabna. Jagnoota hedduutu jira. Walumatti haasofna. Walumatti himna. Imimmaa walii garuu hin qoorsine waluma boossista. Rakkoo Oromoo boo'ichi haadholii Oromoo isaanuu beeku. Anaannannaan tuni eelli tuni godaannisni tuni Oromootti deebisanii himuun barbaachistu Oromoon keessa jira. Ibidda kana gubachuutti jira. Si gube jetteetti himuu miti. Akkamittiin akka irraa dhaamudha itti himuu. Akkamittiin akka irraa dhaamudha fala dha'uu. Furmaata ittiin abiddi nurraa dhaamee boo'ichi sun nurraa dhaabbatudha barbaaduu nu ga'a. Goota jechuun isa kana. Goonni inni yaadachuu qabnus. Jagnoonni keenya akka goota ta'an. Beekaan nuti qabnu akaadaamishaans warri jiran biyyoon akaadaami booranni akaadaamikaalii mana barnootaa dhaqee miti wisdamii amma beekumsi waan sadii jedhee waa haasa'e sun uumamaan dhaqaba. Sanaa olitti waa nu barbaachisa jechuudha. Jagnoota keenya itti cabsanii lolanii garuu immoo waraana ijaaruun yeroo nama gaafata. Guyyuma tokkotti waraanni ittiin ijaaramu bara hedduu si gaafata. Aroorsuu si gaafata. Waraana ijaartu kana yeroo si gaafachuu qofaa miti bajata guddaa si gaafata. Bajata qofaa miti beekumsa humna namaa guddaa dandeettii si gaafata. Sammuu dhala namaatidha walitti fiddeetu fiingee tokko jalatti hiriira tokkoon bulchuu si gaafata. Seera tokko jalatti seera ofirratti tumee ofirratti mootumee akka deemu tolchuu si gaafata. Yeroo gaafata kun wanti ijaarame garuu diigamuu fi sakandii yookaan immoo hagalibsuu ijaa qofa nama gaafata. Diigamuuf bajata guddaa sin gaafatu. Diigamuu fi dandeettii nama hedduu sin gaafatu. Diigamuuf yeroo dheeraa sin gaafatu. Diigamuuf humna nama baay'ee sin gaafatu. Gadhee tokkotu. Waraanni ijaarame ammoo hiikkateetu lola. Oromoon gargaarsa addaan qabdu gargaarsuma haadha hiyyeessaa tabbatarraa hiikti abbaan hiyyeessaa gumbiisaa onsee hiisiisaa qullaa godhee waraana ijaarrate. Waraanni kun irri guddaansaa dhiiga ijoollee kittuu hedduu dhangalaateetudha hidhate diinarraa. Dugda diinarraa hidhachuu fi wareegama nama dhibbootaa si gaafata. Lola hedduu keessa darbu abidda hedduu harkaan qubachuu si gaafata. Waan hiikkatamee dhufe sana garuu diinatti deebistee galchuuf gadhummaa nama tokkootu gahaa jira. Kanaaf waraanillee waraana dirreerra jirullee ilaalanii itti dhiyaatan. Hankooti wanti ati jettu sun ijaaramee as ga'uunsaa qoosaa tapha hin turre wareegama hedduu fudhateera. Diiguun garuu jecha tokkotu ga'a. Extraordinary wisdomiin inni nama gaafatu kunoo isa sanaa jira. Jagni fageessee ilaaluu dhiisuu ni mala. Dubbii isatti dhufu ammuma irreen furachuu barbaaduufaa mala. Fageessee ilaaluu dadhabuurraa immoo jagni yeroo hedduu mufachuufaa danda'a. Goonni garuu tarkaanfatee fageessee gaara duubaanidha waa arga. Ijoollee Oromoo har'a ibidda keessatti dhiigni ishee dhangala'aa lafeen ishee cabaa lubbuu dhabaa jirtu kana tuttuqqaa adda addaatiin dallansiisaa. Inni keenyi bittinnaa'uu ka godhaa jiru guddaansaa Oromoo. Oromoo jagni kee goota ta'ee goota laga ce'u goota gaara duubaanii haroo arguu
danda'uu qabu ijaarrattee kana ka of gaafachuu qabu. Yeroo hundumaa bara dhufaa darbaa goota qabnaa goonni keenya roorroo didee lubbuu hin mararfanne lubbuu isaa nuuf kennee nu kabachiisuuf sana godhe itti gammannaa itti kabajamteettaa garuu ittiin kabajamne itti gaddinaa ammoo jettu of biraa dhabne itti gadditee maaf teessaree innoo lubbuu isaa kenne immoo guca inni osoo geessee bakka barbaadu sanaan gahee hin bobeessin bilisummaa sana hin fidiin irratti wareegame kaatee guca galma gahuu danda'u guca hanga'ee saba Oromoo dhiquu danda'u akka ta'u gochuu dhabdee taa'uu keetti immoo ittiin aanuuf wal gaafanneerraa Oromoo walumatti wal komata wal xiqqeessa wal hamata walitti gumguma walitti ututu nu baateeraa nun baasne maal nutti fide salphina nutti fide salphina keessaan baane salphina xiqqaan guddaa dhiqe salphina xiqqaan guddaa boossise waan baay'ee argine Oromoo namni keenya ni du'a har'a jaalbattee ajjeetanii dhee'uu echaa jiranan guyya meeqaa guyya lama yookaan sadii achii booddee galee mana isaatti fixatee jechuudha. Ayyee jaalbatteen waan itti amanee fi wareegamuuf biyya keessa taa'ee hojjetee sodaa tokko malee wareegame ayyee wareegamni isaa si boonseera. Wareegama namaatti hanga yoomiitti immoo boonaa hafte. Boonichi gabrummaa jala ta'anii wareega namaatti boonanii nama qaanessa. Wareegamni suni bilisummaa keessatti warra kunoo wareegamee qaxararraga bilisummaatti nu ceesiseef kabajni haa ta'u yoom jennu. Isaanoo silaa fedhii qabaatanii dhiitana galmaan ga'uuf immoo hireetti dhabanii warri lubbuun jiru hireen sun har'a nu harka jirtu maal gochaa jirtu. Isa isaan dhaabanidha buqqisaa jirraa Oromoo. Boqqolloo yoo facaatee lafa buute olli silaaftuu tortoree xaa'oo ta'eetu miciraan achi keessaa bahee immoo biqilee boqqolloo hedduu hambiraa ija hedduu hambiraatti dhalcha. Nuti meerra ija sana yoom taane isaanoo silaa wareegamanii biyya deebi'anii biyyaaf jedhanii ani nuti immoo maal gochuu jiru. Oromoo yoo kana of gaafate malee baraanuu waggaa miileenni yoo jiraate bilisummaa kuukin. Diinni keenya beeki dandeettii nu hin caalle. Qorsa sabaati nu caale. Amma immoo sabni inni guyyuu hin jiru diinni keenya. Gartuu sanna saamicha kan booji'amummaatiin beekamu ergamtuu kan ture har'a qeerroo fi qarreen Oromoo dhagaa darbatee Oromoon deemsa jiruuf jireenya kamii keessayyuu ture wareegama kafalee jara kana gabrummaa jalaa isaan baasee gabrummaa keessattuu gabrummaa lammataa namaaf ergamaa turan jalaa isaan baasee gooftaa isaan taasise bakka gooftaa isaan taasise goonni dhibuun jagni callisee wareegamuutiin goonni immoo waan kanatti guduunfaa godhu inni bilchaataan suni inni gamnii fi qaroon suni inni mul'ataa fageenyatti gaara duubaa waa arguusin dhibuun immoo batiin uffalchiisaan jiru. Oromoon kana kan inni ilaaluu danda'uun hojjetaati. Waraana qabna jechuu qofti ga'aame. Waraanni ijaarumsaa yeroo hedduu nama gaafata. Kunan sinitti hime bajata hedduu nama gaafata. Wareegama hedduu nama gaafata. Diigamuuf garuu tokko lama sadii. Waraana keenya akkamitti tikfataa jiru? Waraana ijaaramuyyuu akkamitti qoqqooduuf akkamitti kutaa gadda nagaanii hiruuf immoo deemaa jiru. Oromoo dhaabbadhaa of ilaala. Oromoon isa mana kana keessa jiru qofaa miti. Kuma kitiliini miileenaanii kan inni jiru. Hedduunsaa maalitti jirra yoo jedhee dhaabbatee of gaafate hamma yoomiitti nuti qaanii fi salphina keessatti hafna. Akkamiin kana keessaa bahuu qabna. Jedhee rood maappii yoo kaate keessaa bahuu hin dadhabnu. Waan kanaa achi garuu namni xiqqaan qofti maatiin jalaa faca'ee jiruuf jireenyi jalaa golgolaa'ee uummanni Oromoonni biyya keessa jiru qonnaan bulaan maatiin isaa ontee ijoolleen isaa hagabuu bultee eheen isaa akkasitti manca'e inni kun bara dhufaa darbaa Oromoo bakka bu'ee qabsoo gaggeesseera jedhee hireen yeroo itti dhuftee isa dhorkattu har'aa sanatti dhabee darbuun inuma jiraatti kan biraas dhufee dhagatilaa roorroon jiru gabrummaan jiru falmaan hin dhaabbatu. Falmaan sun garuu nama miileen haga kanaa kana bilisa baasuu hin danda'u.
miileenni haga kanaa kun dhaabbatee wal gaafachuu danda'u turre jira. Burjaajii keessaa bahaa yaa saba koo. Waggaa waggaani eebila 15 goota keenya goota yaadachuuni eebila 15 qofaa miti goonni kan wareegamu. Kanaaf sin yeroo haasawaa jirru kanatti namni mana hidhaatti daandii irratti baqataa galaana irratti lolataa dirree lolaa keessatti wareegamaa jira. Ji'a kamuu keessa guyyaa kamuu bara kamuu ni wareega. Immoo kan yaadatan guyyuma tokko wal gahanii garuu yeroo hunda ammoo laphee keenya keessa jira. Ammoo hiriiruma wareegamaa sanarra immoo dhaabbannee jirra jechuudha. Lubbuun lolataniifis wareegamtu lolarraa hanqataniifis immoo du'an ooltu. Haa taatu iyyuu malee garuu sarree sanarra dhaabbanna sodaa tokko iyyuu hin qabnu. Ololatu nurratti deema. Olola tana goonni akkaataatti bira darbuu danda'u qaroon akkaataatti bira darbuu danda'u isa gaafata. Dagni garuu yeroo hedduu waan akkasii daftee hamilee sabuuf itti cabsuu loluu injifachuu tokko hulluuqee bahuu malee taa'ee waan akkasii gangachuu baay'ee ulfaata. Olola akkasii kana diinni keenya kan inni nurratti gaggeessu lolli yoo ulfaatu ololaan nu cabsuu muuxannoo isaati kibbaa jechuu bara dhufaa darba. Oromoonis muuxannoo waan xiqqoo tokko yoo olola taatee gadi baate ofumaa fuudhee teerorii ta'ee vaayirasii sana vaayirasii diinni tolchu vaayirasii yeroo hedduu dhumaa jechuudha. Yoo tolfamu teerorii yoo hin qabaatiin doesn't exist. Teeroriin sun jiraate jennaan immoo fuudhee ittinneessaa jiru. Vaayirasii diinni oomishu teeroriin isaa guddaan Oromoo isuma qabsoo keessa jiru. Oromoo masa qabsaa har'a abdii keenya. Daftee hamilee caba. Waa waggaa meeqa ijaaramee si'a tokkotti yeroo harka isaarraa bahu itti rarra'u, itti hin cittu, hin qabatu, utubeen dhaabbatu. Jalaa cillaanfata, jalaa gora, jalaa mucucaata. Egaa akkasittiin jagni ati baataa, jagni ati oomishataa deemtu dhaloonni haguma hireen isaatii kennite silaaftuu gabrummaan jiraannaan roorroon jiraannaan namni xiqqaattus guddattus wama falmuu barbaada. Falmiin jiraannaan immoo wareegamni jiraa jechuudha. Wal'aansoo wal qabanii wal rirriituu irratti waliin komatan waan ta'eef. Wareegamaan suni hiree isaatii har'aatu kennee fi har'aa itti dhabee achii booddee immoo wareegame keessaa baha. Kuma roorroon hanbiraa immoo jagna hanbiraa manaa baasa. This is a vicious cycle. Itti maraammartu. Sarqiliin sun ittuma fuudhee. Maraammartoo kana keessaati bahuu. Gayoomitti bu'aaf namaaliif boonyi. Hangam guddanna nuti. Qabeenya hagamii qaba. Beekaa hagamii qaba. Sabni keenya hangam ga'a. Maali dhiiroo abbootiin keenya kunoo har'a waliin hiriyyaa taanee qabsoo umurii nu caaltanii qabsoof immoo deebinee hiriyyaa taaneetu isii waliin jirnee qabsoo keessa waliin jirru kuni kaleessa yeroo nu barsiistanii Oromoon walitti dhufee qawwee kaatee loluu miti diinasaa yoo barbaade tulluutti ol bahee wal ta'etu waloon fincaa'ee jennaanu fincaan isaa galaana ta'eetu haree hallayyaatti naqqa diina isaa nuun hin jenne hidaakaa tokkummaa kana. Oromoo walabummaa fi birmadummaa Oromiyaa barbaadu kun akkamittiin taa'ee akkamittiin hojjetu dachaa kuma hojjechuu nu gaafatu kuma walitti walaqxeessaa walqixxeessaa kuma tokko ijaare tokko immoo diigaa bilisummaa miti walabummaa miti birmadummaa miti kabajaa namummaayyuu dhabaan jirru kunoo nama taaneeyyuu baanee galuun nutti ulfaataa hin jiru kunoo namaattuu mirga dubbachuu miti nama taanee akkuma namaatti dubbannee jiraachuun nu ulfaataa hin jiru kunoo. Annuti ijoollee abbaa gadaati jennee qabsoo itti kennine har'a bulguu egaa bulguu argee hin beeku ani gadaa Oromooti manatti afoola yeroo taphannu ijoollee akkasii guddanne ijoollee baadiyyaati. Bulguu waan bulguu namni hin beekne hin jiru. Waan sodaachisanii namatti himanii waan akka diist waan ija afur qabuu gurra afur qabuu maal jedhanii nutti himan kana namni akkasiitu beeki har'a ilmaan Oromoo bahaa gala dhorkate. Oromoon kaleessa gabrummaa jalatti bara Minilikiyyuu kaasee gaafa lola irratti lakkoofsisaa walakkaan hir'atee
maleesaa ergasiitii siyaasaaf kan ajjeefame beeki. Bara Haayila Sillaasees yoo jette namni du'e beluufaa jedhanii jaarroleen nutti lakkoofnee bahuu dandeenya guutuu Oromiyaa keessatti. Bara Dargiis akkasii, bara Wayyaaneen turtes akkasii. Bara har'aa kana beeki waggaa 5 asitti dhiisiitii guyya 5 guutuu Oromiyaatti dhiisiitii mandara tokko keessatti iyyuu Oromooni guyyaa tokko keessatti du'e meeqa akka ta'e lakkoofnee bahuu dandeerra. Ittiin callisne Oromoo itti calluma jedhe. Maaltu nutti tolle? Moo baay'isanii du'uun suni akka mirgaatti ilaaluu jirra moo namni baay'isee nu ajjeesuun suni akka mootummaa gaarii nu ta'etti ilaaluu jirra? Baay'isnee du'uu fi baay'isnee dararamuutu ilaalame yoo ta'e na caalaayyuu haa duunuu jechuudha. Yoo nuu ta'eera ta'e. Kanaachi wanti amma keessa jirru guddoo nama qaanessa, nama yaaddeessa. Nutti waraana bilisummaa Oromooti. Kitaaba ABO waan murteeffanne bilisummaa finnes fiduu baannes garuu gabrummaa hin fudhannu gabrummaa didaaf immoo yoomiyyuu hin jilbeeffannu wareegama lubbuullee yoo taate ni kennina kun filmaata keenya. Oromoon immoo yoo bilisummaa sana barbaada ta'ee daandiin inni irratti galma gahuu danda'u tokkitti hin jirtu warri nu gabroomsee afaan qawwee qofaa beeku afaanuma qawween deebii kennin. Isaan qabuuti yoo itti seenan immoo wareegama guddaa ulfaataa nama gaafata. Beekumsa itti kitimuu nama gaafata. Qabeenya itti kitimuu nama gaafata. Dandeettii humna yeroo itti kitimuu nama gaafata. Sirba dhaqanii morma dhokfatanii. Yommuu sun hin barbaadamu ta'e immoo gadhiisu gabrummaa nagaa qabnu haa jiraannu jedhaa nutti hima. Hin dhiisna. Inni biyya keessa jiru gibira gabbaree siyaasa warra nama saamuu warra nama ajjeesutti bu'uu dhiisee akkuma isaan barbaadanitti dhiitamee fi fe'amee haa bulu Oromoon. Laman jaallatanii sanan filannu taanaan garuu wareegama sanaaf qopheessu. Wareegama jagnaa biyya keessatti wareegamaa jirutti illee qoosiina. Ebeluun akkasitti ebeluu ajjeesisiise. Ebeluun akkasitti ebeluu nama lola keessa dhaabbatee jagnummaan lolee diina kuffisee kufe hin oolle. Isa akkasitti illee qoosuutu nutti baay'atu jira jechuudha. Jagna keessan illee gatiin dhabsiisiina. Jagni gaafa jiru jagna. Erga wareegamee garuu gootuma ta'aa jechuudha. Haa beekus, haa wallaalus, wantichi haa galuufis, hin galiiniifis of kenneera jechuudha. Sarraa xumura hin komatamu. Ol ka'ee deebi'ee yakki inni dalagu hin jiru. Ol ka'ee deebi'ee hin ganu. Ol ka'ee deebi'ee ayyaan laallataan ta'u. Inni seenaa irratti dhiigaan qoramee lafeen utubamee lubbuun tikfama. Kanaaf goota jedha. Kanaaf goota. Ayyaa gaafa jiru garuu Oromoon goota hedduu qabaateera jechuun natti ulfaatan hin jedhes. Kanaaf jagnooti kumaatama immoo. Jagni garuu gaafa wareegamee goota jennu osoo hin taane jiraatee akka goota ta'u gochuudha qaba Oromoon. Isa waa hubatu, isa mala beeku, isa fala beeku, isa fagootti argu tulluu duubaan qaarisee, isa hadhaa fi sakaallaa Oromootti dhuftu otoo isheen dhuftee Oromoo kiyyootti hin galchiin fagootti arguu danda'u. Goota akkasii yoo horanne eeyyee absoo waggaa 160 gangalattee as geesse jechaa itti aanahaa jirru kana guduunfaatti gochuu ni dandeenya. Diinni nuti har'a lolluu kan yeroo kanirraa adda. Baay'ee ulfaata. Hanga lubbuun nama miiliyoona meeqaa dhumatutti iyyuu harka kennachuuf diina jiru miti. Beeki. Kalolletti akka guutuu Oromiyaa keessatti hamsaanetti akka onnee saba Oromoo hunda keessa Oromiyaa keessa jirru keessatti mootummaa kana teessisnee mariisisnee duuti kana caalaa ni ga'a. Harka kennadhuu jechuun ni danda'ama. Mootummaa akkasii miti. Itoo biyya biraa ta'e yookaan mootummoota kanaan dura Itoophiyaa keessa turan fa'aa ta'e itti amma lollee kuni hedduutiin nu ga'uu danda'a ture. Yoo dhageessu ta'e namni biyya bulchaa jiru Abiy Ahmed maraatu nama maraateeru yookaan nama dhiiga namaa qofaatiin jiraatu. Duuti namaa nama isa gammachiisu. Nama ajjeesee hin quufne. Nama ajjeesee garaa tan geenye. Battee urgeessaa wanni inni du'ee fi waan biraa fi miti. Abiyyitu hirriban qabu namoota akkasii bobaa jala kaa'ate. Kanaaf namni kun yoomiyyuu ajjeechaa hin dhaabu jechuudha. Tanzaaniyaa yeroo deemne beeka waan hedduu xumuruu guduunfuun ni danda'ama ture. Nama garuu yoo xumurtee yookaan dhuftee kiiloo 4 jedhamu keessatti na ajjeeste yookaan immoo harkaan na qabatte malee amma deemteetta anis rakkadheera
Kana caalaa duutiin gahaa gidduutti dhaabne sabaaf jecha lafa wal qixa ta'e tokko irratti harka lamaan irraa gidduutti walitti deemnee rakkoo furraa nama jedhu. Kanaaf wareegamni fiichitti kafalluyyuu baay'ee ulfaata wanni nuti argine kanaa jechuudha. Oromoon garuu har'ayyuu fixadhaa xumuradhaa akkas ta'anuun jechuun jiru. Yoo harka kennanna ta'e malee araarri biyya kana keessatti nama har'a biyya harkaa qabu kana biratti ta'u tokkoyyuu hin jiru. Garaa kutadhaa yaa Oromoo. Hin jiru nama akkasii miti. Gartuun akkasitti walitti dhufe gartuu booji'amaa turee fi fidhaantummaa qorqalbii hamaa keessa ture kana kompanseet gochuuf hojjetu yeroo hundumaa bir'ataa jiraatu jabeessa waa hundumaa qawween furuu fedhu gadaantummaan irraan geesse xiinsammuunsaa yeroo hundumaa xiqqeenyatti of ilaalu kana kabar gochuuf haawwa akkasiisa mudate kabar gochuuf nama ajjeesuun qurxisa gammachiisu gartuu akkasii waliin lola gaggeessuutti jirtu. Gartuu akkanaa kana waliin araara buusuun illee ulfaata. Kanaafiyyuu yoo lolli nu nuffisiise yoo qabsoon nu nuffisiise Oromoon nan dadhabe yoo jette harka kennachuu qofaa malee akkaataan itti jara kana waliin hudhuutiin araara buusantu hin jiru. Kana argine kana hubanne. Araarri immoo barbaachisa. Barbaachisummaa isaafiyyuu immoo lubbuun yoo wareegamtu Oromoof ni taate taanaan haa wareegamtu jennee jaallan birreerraa wal mariihannee jaallan keenya warra diida jiru kanaan dura dubbii kana itti kennannee mootummittii kana waliin haa tahaa tura waliin mariihanneetu wareegamaa qopheessinee wareegama barbaachisu kafallee Oromoof ni darba yoo ta'e wareegamuun afaan qawweetiin rasaasa qawwee keessaa baatee nama rukuttuun qofaa miti. Adeemsa kamiinu akkuma har'a eebila 15 kana goonni guyyaa hedduu jagni guyyaa hedduu ji'a kamuu bara kamuu yoo wareegamillee irra ulfaattuun suni isii wareegama kuma kitilaa kana hambisuu fi jaarmiyaa tolchanii dhaaba itichanii qabsoo dhaalanii sirna itti godhanii warra deemaa ture sana warra shiniiggaatti dhumate warra amantii ganda kutaa nu hanqise Oromummaa Oromiyaaf jecha wareegame sana isiitu irra ulfaata hunda bakka buuti jennee isa yaadannu kana yoo taane haa taanu Oromoof darba taanaaniif jennee sochoone. Wanni nuti waliin teenye barcuma siyaasaa irratti bareechuu dhaqne bulguu malee nama miti jedhe. Koodhuu kenneetti hin amanu. Siliqimsuudha barbaada jawwe. Waan akkasiitu jira. Diina akkasiitu jira. Diinni kun irree barbaada. Tokkummaa barbaadan jedhuun. Oromoon tokkummaa jechuun qabu maaltu gargarsa baateetu eessatti adda ta'eetu tokko ta'aa jedhee walitti of yaama. Oromoon tokko duruu tokkuma. Hiree tokkoo qaba gabrummaa jala jira. Bilisummaa barbaada. Saba tokkicha afaan tokko dubbatu biyya tokko waliin qabu aadaa tokko waliin qabu uummati kun. Sabaaf sablammii biraatu of keessatti danda'ee lafa kennee fi bakka kennee fi guddifatees jiraachisuu jira. Saba akkasiiti sabni Oromoo. Kanaaf eebilli 15 yeroo yaadannu kuma ittiin boonnu ittiin dhaadannu kuma immoo warri ittiin dhaadannu nu biraa dhabuun immoo nu gaddisiisu nuti warri isaan hiree dhabanii wareegaman biraa hafnee hiree sana har'a harkaa qabnu guca sana fuunee gara guduunfaa isaa xumuraatti geessuu dadhabuun nu qaanessuudha qaba of gaafachuu qabnaa jechuudha. Sika inni ta'uu qabu. Egaa kanaa olii sinitti hin baa'isu baatiriin kiyyasii mallattoon argisiisuu jira. Yoo haasofna jennee haasaa ollee haasaa bullellee haasaan dheeraa. Haasaa haadhiif nuti gochaan lafarratti waraanni harkaa qabdani waraanni bilisummaa Oromoo waraanni keessan inni biyya keessa jiru Oromooni awwaliin battala qabatee wareegama kaffalaa jiru. Kan manni isaa itti gubate, dhalli isaa itti jalaa duute, kan maatiin itti jalaa bittinnaa'e, kan qeheensaa onee maasiinsaa agabuu bulee ilmaan isaa itti beelofte, inni diida jiru immoo dandeettii qabu, beekumsa qabu, qabeenya qabu, kaa biyya halagaa keessatti olii gadi jooree daftee dafqa illee keessaa xuruursee waraana ijaarrate waan ta'eef waraanni keessan kuni yoo bades yoo hammaates yoo toles quba ittiin qabiina. Qubni itti qabdan sun quba keessantu ajaaye. Qubni keessan yoo ajaahe immoo kuttanii hin gattani wallaantanii fayyifattani waraanichi kun an keessani. Kan marroo yookaan kan gammachuu yookaan kan sanyii yookaan kan abdii yookaan kan urjii yookaan kan falmataa yookaan kan sabaa fi akkasii miti jechuudha. Kan keessani.
ilmaan keessan obbolaa keessanii